uftu malee jedhee Beeruuti waame qubeellaa godhee fi ka'ee ji'a 3 booda qubeellaa sanarraa fudhatee waan nyaattus waan dhugdus humaa of harkaa dhabnaan mucaayyoon kun jechuudha hoteela keessummeessuu qacaramte. Akka iddoon sun jechuudha halkan isin hojjeta hoteelli sun haga halkaniitti jechuudha. Kana duwwaa miti. Humaa ta'uu fidinnaan kunis humaa ta'uu fidinnaan hojii baay'ee yaaltetti zirzirii isaa isinitti hima. Dubaayinis deemte umarratti deemtee jechuudha. Dubaayinoo deemtee kaampaaniidhaan deemtee Dubaayitti immoo jechuudha kaampaanii jala immoo aramni kafiila ta'ee fi waan dumaa kaffalee fudhatee damuuza dawwalee fi kaampaanii jalatti diraama 1150 ture. Aramni immoo gaarii ta'uushii ilaaleetu kaampaanii jalaa ishee baasee damuuzis kaffalee fi booda diraama 10,000 fi 500 nyaatamte jechuudha ammas Dubaay keessatti. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga dhageessanii egaa waa siniif fidee dhufe barumsa bareedu tokko siniif fideetiin dhufe jechuudha. Shamarran keenya biyya keessatti illee nyaatamu jaarsaan illee nyaatamu kuno biyya namaa keessa illee ta'anii qatqat godhamanii nyaatamu meeqan keessanitu amma jechuun bareeda biyya gurguddaa deemu hawwuun keessanis barbaaduun keessanis bareeda. Mucaan kun amma Dubaay erga deemte immoo isa biyya siniin himaa saachi siniin himachuudha. Isheen duraa haadhan qabdu abbaatu guddisee abbaa guddisee abbaan immoo jaartii kan biraa fuudhee haadha manaa kan biraa fuudhu haati biddeen immoo hin barbaaddu beekamaadha. Ijoolleen kun xinnoon yeroo obbaranii guguddatan immoo bakka fuula ilaalanii jireenya ilaalanii naa jibban hin ba'u mana sana. Obboleettiin kun akka kanaan rakkina baay'eedhaan guddatte. Baay'ee rakkata mana namaatti galaa halkan barachaa bakka akkuma ta'etti guddatte. Booda maatiillee dhabdee maal jettee ormatu halagaatu firafaa ta'ee fi akkanatti kan isheen guddatte jechuudha. Achi booda maal godhamti zirzirii keessa siniin galu iddoo isin barsiistuun isinitti hima. Namni kun jechuudha namni amma kaadhimaashii ta'u kuni isheen amma kan barbaaddu ula rakkinuma kana jalaa bahuudhaaf waanuma hundumaa dhabiinsa kana jalaa bahuudhaaf maatii dhabuu jalaa bahuudhaaf jecha osoo nama tokkotti heerumee maatiin qabaadha achi baqa jireenya mataa koon jiraadha kan jettu hawwii qabdi. Bakka dubarri kamillee akkasumadha yoo maatii dhaban yoo fira dhabanii yoo nama isaan barbaadu dhaban dhiiruma tokkollee argachuun qabaa. Dhiira abbaa manaa ta'e animmoo haadha manaa ta'e jireenya mataa ofii jiraadhu bakka fira haadhas maatis yoo dhabe kana jedhanii dunuunfatanii namuma tokkotti kan seenan baay'een jiru jechuudha. Kan milkaa'u kana akka ishee kana feelii jalaa ta'us immoo jiru jechuudha. Isheen kun akkanatti nama kana faana wal barte bakka jireenya naataa walii baraniitu waadaa galtee fi waadaa walii galanii gara Beeruut deemte. Beeruuti kan deemte waggaa 3 walii galtee deemte. Akkas jette gashee taasee walii galteen keenya waggaa 3 jettee booda yeroodhaan achi gahee waggaa 3 yeroon jedhu baay'ee tokko hin aare yeroo sanatti jechuudha. Waggaa 3 taa'uu danda'an waan of godhaa maaliin of godhaa waggaa 2 finnaan dhufuu qabdaa indaam ammuma dhufuu qabdaa jedhee warri ishee jechuudha warra isheen akka alagaama jechuudha alagaama fira taasifattee tokko jiru. Alagaa fira namaa ta'u alagaa fira siifaa godhuu kan jedhu jira barreeffame. Mucaan kun maatii wayii iddoo mana kireeffattee turtee hojjechaa turteerraa nama sana bartee maatii ta'anii fi warra ta'aniif akka mucaa isaaniitti kan isheedha yaadan jiru. Jara sanatti dhaqee himate maaliif jara sana sirriitti akka inni hiriyaashii kaadhimaashii ta'e beeksisteetti waan ta'eef isaanis itti dawwalanii mucaan of dhabuu fi kootu bakka jireenya keenya caalu safaana jiraatu jedhaniini. Innis astamaariidha. Astamaarii yuunivarsiitiiyyuuti lekchararidha. Yaa'u amma tokko of danda'uudhaaf waan hundumaa guuttachuudhaaf kan isheen deemte. Jireenya magaala keessaa immoo silaa'u nama tokkoon hin ulfaata. Akkasitti kaatee Beeruut sinii deemte. Waggaa tokkoof ji'a 9 yeroo isheen geessu inni maraate ufuu qabdi maleedhe. Isheenis achi abbaa koo dhukkubaa hospitaala galee jedhee guyyaa 3 midhaan nyaachuu didee boo'ee maraannaan bakka galee jedhanii
tikeettii naa kutanii sanuu kan ji'a afurii narraa kutataniitu isumaan tikeettii naa kutanii hin finne kontiraata keenaan jedhanii jettee dhuftee gaafuma sanaa wal arganii isa booda iddoo warra amma siniin jedhe akka maatii ishii ta'an warra shin baay'eetti dhiyaattee isheen bakka maatii gootetti dhiyaatte sana firoomfatte sana jarri waamanii galgala sana kottaa laaqana irbaata nyaadhaa jedhanii dhuftee safaan wal argitee bulanii ka'anii jiru. Achi inni immoo maal godhaa qalabatii qopheessee iddoo jarri jiran sana irbaata waamanii fuuldura jara fuulduratti qubeellanaa godhee jette promisii dhaga qubeellanaa godhee jette isa booda akkuma ta'e goggoonee gara fuulduraatti hin beeksifanna waa xiqqoo qopheessinee jedhaniitu isuma bira dhaqxe mana kireeffatee jiraatan ni barsiisaadha siniin jedhe miti leekchariidha siniin jedhe booda suuta meeshaa tokkos bitachuutti kaate mana keessa manaaman maal akkasii jechuudha achi otoma jettuuti namni kun qubeellaa godhee fi kee xiqqoo waliin galan hin wallolu isheen immoo amantaa'u hojii hojjechuun qabaa waan tokko godhuun qabaa ittiin inni garuu waan ta'e hin amanus hin inaafas waan ta'e amallisaa akka isheen haasofteetti isheerraa kan dhageette jechuudha booda dhumarra garuu guyyaa wayii bakka qubeellaa kofidii jedhee qubeellaa harkaa fudhatee barbaadde dhaquu dandeessaadhaan akkana ishee godhe isheenis kaatee achi aariidhaan shaanxaa ishee fudhattee gara warra sanaatti deebite iddoo namoota sana beektu achi dhaqxee bakka jireenya harkaa badee maallaqa dhabe jettee waan an godhu dhabnaan mucaan tokko hiriyaan koo jirti isheetti bilbileetiin waqaa hojii nagashii keessumeessuu dhumallee haa ta'u hoteelaa jettee achi galtee isheen tokko mandee ati dheengadda biyya arabaatti dhuftee hojii akkanaatti hangalannaa tuun qaanoftu maal siin jedha namni naan jennaan seenaan isaa baay'ee fagoodha sadhiisii ammattanii waan ittiin jiraadhu barbaada jennaan namaatti dallaalaatti na kennanii dallaalaan hojii sana nagashee hojii sana hojjechuun jalqabee garuu baay'ee ulfaata achittis nama baree namni tokkos akka anaa yaadutti jedhee ishee ani faana jiru faana baqa waan tokko akka gargaaruutti ofii bahaa hojjedhaadha mana kireeffadhaa birriisiin hin gargaaraadhaani namni tokkollee carraa isaanii banee garuu ishee faana jirtu suni dhiibdee mana sana keessaa baastee walii galuu dadhabanii baqa baay'ee rakkattee baqa akka ta'e tattaate amma baqa deemtee biyya arabaa deemte Dubaay kaampaaniidhaan karaa warra kaampaaniidhaan nama fudhatan hin jiran ofiisuma isaanii si fuudhan achi geessanii isaantu si qaxaraa damoozni kee karaa isaanii dhufaa mindaa isaantu si kaffalaa sin iddoo barbaadanitti si gashu garuu asii kontiraataan isaantu biyyaa si baasa akka madaamiin kee dhuftee eerpoortiidha yookaan biiroodhaa si fudhattu toon taane akkanatti deemtee ji'a meeqan hojjedheetti achi booda madaamitti faana baay'ee walii galan isaan madaamonni warri suni lammii iddoo biraatii dhufan jette kiristaanotadha iddoo biraatii dhufanii roomaaniyaa jarri biyyi isaanii jette yerootti immoo beeruut dhaqanii bashannanu gara beeruut deemu jarri jette adeemsuma kana keessatoo jirru kafiila sii ta'een achi si baasee damooza sii dabalaa 1,150 siin jijjiira damooza keessin guddisaa garuu maqaa kotti ta'e kafiilaan fi qaada eeyyama kee ta'ii achi si baasuu nan danda'aadha walii galamee birrii kaffaltii kaampaanii sana jalaa baafachuudhaaf kaffaltee waan hundumaa hojjechiistee waraqata hojjechiistee fi gara ofiishiitti jijjiirrattee madaamitti jechuudha faana hojjechuu jalqabde baay'ee walii galanii hojjetu booda kana jarri kun maal godhu ayyaanaa fi kiristaanotadha siniin jedheera ayyaana faasigaa fi kabajuudhaaf jedhanii isaanii beeruut dhufan beeruutii si maatii qabu waan ta'eef ishee manatti gatanii deemanii isheen immoo gidduu kana keessatti maal dhageessi maalaa softii biyya Awurooppaa deemuu biyyoota kana Kanaadaa deemuu waan akkasii akka beeruutirraan karaa Dubaay marraan ijoolleen jiranii fi waan akkana miidiyaarraan dhageessi abittiin mucaa tokkoon beekattee intala tokko dawwaltee piroosesii akkasii ijoolleen hin hojjetu miti anis maal taatuuni biyya guddatan deemee biyya guddatan keessaa immoo Kanaadaa deemuu barbaada jettee yeroo gaafattu jirti kunoo bilbilishii kana dhayettee intala sana kontaakti gootee
intala sana gaaf isheen dawwaltu eeyyanii hin danda'ama anuu piroosesii irra jira ani immoo Roomaaniyaan deemaa jira piroosesiin jala gaheetiin jira iyyuuti ani jettiin intaloon suni free visa qabdi isheen akkas jettu wanti keessa sin hojjetti maqaan isaa achi keessa maani hospitaala keessa akka nurse assistance kana warra nurse jala deddeemanii gargaaranitti hojiilee qabdi garuu waan kana sin hojjetti dhagaa dubarra gadi ba innaa isheedha bilbiltu namni jira qoy lakkoofsa isaa si kennetti lakkoofsa kennituuf immoo dhumarra jechuudha waan isheen hojjette ilaala siin kennette kunoo haasofsiisetti namni suni miseejii qofa barreessaa fi isa booda paaspoortii kee fidi jedhamti amma kana gidduutti kan isheen olii gaddeemtu gaa torbee tokko gidduutti yeroo isaan achi deemanidha isaan ishee gatanii deemanii isheen akkana gooti Dubaay Abu Dhabii deemti Raas Alkeemaan deema jettee Madireeshinoon deemattee achi paaspoortii ishiitti kennite ishii jalqabsiisuudhaaf immoo diraama 3,000 fideennan diraama 3,000 itti kennite booda isheen kun immoo Itoophiyaa dhufuuf intaloo isheen kun immoo gashee isheenii faana haasofte isheetti karaa ishee darbee achi deema paaspoortiin isheetti kennama karaa ishee achi deema birriin karaa ishee achi deema ageessan isheen immoo Itoophiyaan dhufa jettee torban tokkoof Itoophiyaa dhufuu yaalte gidduu kana keessatti birrii faallee irraa akka liqeeffatte diraama 300 diraama 500 baqa waan arge akka gochaa turte booda irraa jarri kun torbee isaanii fixanii deebi'anii dhufaniitu amma immoo amma gaa piroosesii maan jira dubbiin kuni garatti sin baane piroosesii irra jira wantiin kee imbaasii galeeraa jedhaniiru paaspoortiin kee imbaasii seeneeraa amma jalqabameera biriis kaffaltee mitiira jalqabameera dhaniini araboonni shi kun gaa jarri shi dhufaniitu amma immoo bakka biraa waliin deemna viizaa si hojjannaa jedhanii amas bashannana hin deemna waan ta'eef amma garuu hin teessu qobaa kee si fuudhee deemna viizaa siifis viizaan si rukutamuu qaba paaspoortii kee eessa jira jedhanii dura paaspoortii isaan akkanuma amananii kaawwatanii deeman mana keessa Mucatti miskiina hoolaa dhumadhu isiniin jedha namuma amansiifataa oola waan garuu akkan hamma kanas nama garraanessi ara yeroo tokko ibidda ta'uunis gaariidhaan jedha jechuun waa shakkanii bakka akka falfaltuu wayii ta'uunis xuruudha shiyaa ibadu baay'inni falfaltuu jechuun baay'ee miskiina bakka afaanumaan nama amantee akkan jettee afaanin nama tokkitti amante paaspoortii kee fuutetti kennite waraqaan hin jiru firmaan hin jiru walii galteen hin jiru birriis akkanumatti namuma tokkotti kennite reesmaan kun baay'ee gowwummaadha dhugaa na shakkuun waan tokkodha laal nama beektu illee otoo ta'e amma tokko hin beektu bilbilaan abbaateetu ishee quunnamsiise isheen kun immoo nama si quunnamsiiseette garuu achuma ofii ishee hojjetti bilbila kan biraatiin sinii gali Illaan paaspoortiin isaa dhufaree aramni na paaspoortii barbaadu. Balaan bu'ii paaspoortiin barbaadamee isheen amma bakka araba faana wal dhabuufan jira. Isheen akka waan dhabdeetti itti maarte ga barbaadeen dhabeessan kaa'e minaamniidhaani aramni bakka jettiini paaspoortiin kee imbaasiin seenne jettee namamu. Bakka paaspoortiin kee hundaam paaspoortiin kee imbaasiin seenne Intininsa jechuudha maal jette waan ta'e akka paaspoortiin achi bahee sitti kennamee akka deebi'utti jechuudha diraama 3,000 ergi booda hin deebi'a wanti hojjetamu jira akka hojjetamuuf inni immoo diraama 3,000 ergi in ergite paaspoortiin shi in kennamee fi bakka booda 6,000 paaspoortiin kennamee fi paaspoortiin amma deebi'anii iddoo ta'e dhaqanii dhufanii isheen numa hordofti numa bilbilteen taloo ishee kana gaafatti amma bilbila namichichaa isa faana akka haasoftutti amma magaalaalee chaatiidhaan haasofti nama sana faana chaatiidhaan haasofti nama sana isa jedhame sana chaatii bichaadha hin bilbilamu isheen kun immoo qaamaan nu argiteetti bilbilaanis faana hin haasofti rakkoon qabu namichi inni dhimma kana xumuraa fiiru chaatii qofaan haasa'ama sheeduma dabar booda maal godhu ammoo maal jedhuuni arabni kee jedhuuni onlaayinii irratti akkati isaan bira teessee piroosesii kana hojjetachaa jirtu argu yoo argan immoo rakkoodha
isaan kafiila keetii maallaqa sitti baasaniiru ati garuu isaanuma irra teesseetu kana fixataa jirta waan ta'eef onlaayinii irratti akka isaan kana hin hordofne taasisnaa diraama 4,000 ergi jedhanii. Achi mucaan kun waan hojjettu walitti qabdi Itoophiyaatti hin argitu durumayyuu kaayyoon ishee biyya alaa deemuudha waan ta'eef biyyoota kaan biyyoota guddatan deemuu waan ta'eef birrii Itoophiyaan ergitu. Dheerate garoonsa baay'eedha. Birrii kanan ergiti hinuma argiti. Booda diraama 10,500 ta'e. Baqa wanti kun akka maal jedhama maac barbarii akkanumatti caaca barbaramaa jirtu akka sobamaa jirtu akkasumatti akka nyaatamaa jirtu bartee mucattiin kun jechuudha bartee dhumarratti yeroo yaaddu namni biraas hin jiru isheedhumatu bilbila lamaan itti haasaa akka jirtu bartee booda mucaa ishee duratti yeroo bilbiltu ala akkas ta'an jira birrii amma kana kaffalee jennaan isheen immoo akka isheen namoota kan biraayyuu nyaachaa turte sorbaa turte TikTok irratti dhiyaatte viidiyoon irratti dalagamee viidiyoo sana naa ergite jennaan isoo kana beektu akkamitti ishee kontaakti na gootereeyyuu ati jedheeni laal isheen sunu waa hin argatte jechuudha akka dallaalaa ta'anii nama akka biyya arbaa fannaa keessan nama argatte akka dallaalinati yeroo kontaakti nama gootu koomishinii qabda akkas fakkeenyaaf dallaalonni waan arge hojjetan kun bittaa gurgurtaa fa'aa raawwatan kun koomishinii qabumti akkas jechuudha isheen sun illee waan ni argatti osoo beektutti ergite booda mucaan kun akkanatti aaca barabbaramtee paaspoortii ishii garuu fudhatteetti baqa innaa waan akkasii of eeggadha isiniin jechuufani baay'een keessa yeroo wayiillee Kanaadaan kun ho'ee ture mucaa wayiifaa kan himachaa turtan jirtu Kanaadaan si deemsisaa piroosesii karaa salphaa Dubaay kanamma akka salphaatti deemamadhanii birrii ijoolleen baay'een nyaatamaa turanii kunoo laalaa kaa'ammallee bara kana keessallee kunoo namni gadi ba'ee himatu jira nyaatamaa ture gadi ba'ee hamma kana nyaatame ilaal Itoophiyaadha hamma Dubaayitti deemee kan nyaatamus jira be careful siniin jechuufanii of eeggadha.